Dubbiin akkaarraa utaalan hin taatu. Yaa qoonqoo duniyaa irratti dafqa namaa nyaatu. Akka Rabbiin biratti waa namaa jabaatu. Umrii zaban ammaa nu achiin fagaatu. Hin beekamu baarlamni guyyaa nasii kaatu. Rabbiin qofa beekaa har'aa bora taatu. Fagaatu dhiyaatu guyyaa nasa deemaa. Natamannaa liqaa bisalaama. Ergaa Nabii Rabbii keenya irraa nu gahe, akka namni waliin mineef seera kaa'e, Quraana hadiisaa ulamaa nu kaa'e, jidduu mata Islaamaa obbolummaa kaa'e. Har'a garuu dubbiin faallaa walii ta'e. Ummanni Islaamaa addaan faffaca'e, akka ta'u hin taane, akka hin taane ta'e, boodan hima kaniin jedhe bira gahe. Sababa firqaatiin namni addaan faca'e, yaadaan faffaca'e, wajjin jira qaamaan. Natamannaa liqaa bisalaam.